akkumaatii warri tiyaatirii hojjettan tiyaatirii keessan keessatti, warri kitaaba barreessitan kitaaba keessan keessatti, warri fiilmii hojjettan fiilmii keessan keessatti, boollaa gaditti hinna feeraa seenaa isaa boollaa olitti akka nu jalaan daganne boollaa olitti seenaa caaluu harka deebisaa olluu kaasaa. Acaaluun gaafa sirbatti dhufu hin dubbifne heega gaafa sirbatti dhufeeti Hacaaluu gorsinee hin beeknu gorsuu qabnaayyuu mucaa daa'ima kana gorsuu qabnaayyuu hin gorsine gaabbuun homaan qabu har'a gaabbii guddaa keessa jirra jechuudha. Eega du'ee booda immoo jiraasaa nuuf jiraateera, jiraasaa Oromoof qabsaa'eera, jiraasaa itti tajaajilamneerra du'aansaa immoo haa boqotu boqonnaa kennaafi du'aansaa boqotu boqonnaa kennaafi du'aa tajaajilamneera nu tajaajileera jiraansaa nu tajaajileera du'aansaa boqotu boqotee boqonnaa argatee haa ciisu. An kan hin jedhu kaaduma.
fardi Hacaaluun ittiin beekamu fardi goonni keenya ittiin gootummaa Oromoo leellisu haala amma argitaniin sagantaa kanatti argamanii sagantaa keenya argamanii gadda isaanii ibsachaa jiru gootummaa isaa himaa jiru. Artistoonni keenya dura maqaa isaanii waamnee Sayyoon hangafni keenya ergaan dabarse Junugaat noo miira keessa galleerraati ergaadhuma isaatiin ergaa keenya jedhaatiin of fudhadhaa jedhaniiru. Kanaafuu haala kanaan isaaniif nuuf galchaa jennaa. Tansini Abbaan artist Hacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa leenca dhale ilma isaanii goota kana nu gumaachan isaan ergaa isaanii nu dabarsuu abbaadhuma gootaa abbaadhuma qopheedhaa ilmi goota ta'ee dhalate ilmi kan abbaa dhaalumoo kan abbaa caalu jennaan Hacaaluun ilma abbaa caalu ta'ee dhalateera Oromoofis biyyaafis abbaansaa jireenya isaanii keessatti Ogaadenitti iddoo garaa garaatti duuluudhaan bara Haile Sillaasee fi bara Dargii biyya isaanii nama tajaajilaa turanidha. Yeroo hundaa abbaa koo Hundeessaa jechuun afaan Hacaaluu keessaan ba'u. Obbo Hundeessaan waa'ee ilma isaanii waan gabaabaa ergaa akka nu dabarsaniin isaaniin gara waltajjiitti affeera. Haati warraansaa obboleettiin keenya xinnoo dhiyoo waan deesseef of dadhabduudha waan taateef gadda cimaa keessa galteetti ergaa kana dabarfachuu hin dandeenye nuuf galchaa jenneerra. Abbaa isaan gara waltajjiitti isaanii affeera. Nu koottaa. Yang biyyaku kenapa tu anggap aku tak tahu apa itu ko kenapa aku tak tahu aku kenapa aku tak tahu aku ya biya wana yakembeku muchanko duga dibba samale wanti balle singiru kafami dibba tayo nage fadde duga wambe ko dubbate turban sati ajjacha san nage wani yake umande ko namat wanti sinkaradu ani baay'ee dubbadde waanan foodun qabu mucaa koo dhabeera wanti sinnaa garachani inni mucaa kooti akkanatti dhangala'ee akka nafle waaqanaa kadhadha waaqatu waan hundumaa innaa mucaan koo akkana ta'us waaqatu arge namni argine waaqanaa kadhadha waaqatti naa boo'a waaqanaa kadhadha inni mucaa kooti akka dhangala'ee itti nafe hammanuman jedhan ulfaadha.